Qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Bismillaahi jeen jalqabuudhaa baheen, alhamdulillaahi rabbii ol taheen, galanni kansaatii kanasii nu gahe, gooftaa faaruun isaa addunyaa ol gahe. Ammaas ni faarfadhaa irra deddeebi'e, isaatu nuuf tumsee barasii nu gahe, dandeettii isaatiin halkan nurraa fe'e, jabeenya isaatiin bariidhaan nu gahe. Kadhaa bara meeqaa rabbii nuuf dhagee, ammaas si faarfannaa faaruutu siif ta'e. Rabbii amriin teenyaa isumarra ta'e, sirraa waan dhabnu kadhannaa hani nuuf qeebalte, kadhaa taanii taahanii Oromoo kutte gabrummaanii. Rabbii nan faarfadhu kan akka godhatu, rabbii baadiyaa kan addunyaa guutu, uumaa dachii samii mootii waa hundaatu. Amriin teenya hundi isaa malee hin taatu, fedhii isaatiin malee baalli mukaan buutu. Kan fedhe shaarrate, kan fedhe shummatu, rabbii gabroota isaa hamtuurraa eeggatu. Si faarsinaa faaruun si mallaa hani lammiin tanto, sirra abdiinsaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Obboleeyyan kan koo kan bahaa kan dhiyaa dhufe har'aas kunoo numaan gururiyaa. Rabbiin siif laaffifnaan ni dhageessa taha, mee waan hin barreesse gurra keetiin gaha. Rabbiin nuuf haa godhu waan faayidaa taha, waan qalbii geesseenee jijjiirama taha, hojii geeddarame waan firii nuuf taha, duniyaa akhiraa waan khayrii nu gaha. Ni dubbannaa usuu daddabnaa hani ni firooyti, rabbiin tolchinaa hani yaa kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa lammii tantoo kan dachii wal gahe, kan na dhaggeeffatu bahaadhiyaa ta'e, har'a waa'ee biyyaan dubbachuuf ol ka'e, biyya fi jaallachuun maal maal akka ta'e meenaa dhaggeeffadhu yoo si bira gahe. Biyyaan malee hin taatu jiruun fayyaa ta'e, biyyaan malee yaadduu sammuun fayyaa ta'e. Tanaafuu dubbachuun dirqama natte, dudubbachuu rabbii laaffifnaa hani ni dubbanna, isin fayyannaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya fi qabu namayyuu jaallata, ajaa'iba rabbii namni biyya fi jaallata. Isiin haa taatullee fokkottuu akkaata, isiin haa taatullee gammoojjii hammaata, kan gubaan lafa si dhorku akkaata, haa taatu lafti si qarasaa addaata, abbaan biyya sanii siin jaallata. Maalayyaa Oromiyaa biyyee biyya goota, qilleensi siitu arganuuf mijjata, uumama hundaa'uu ifitti hawwata, jiruu fi jireenyaaf hedduudha mijjata, albuuda uumamaa badhaasa fakkaata, biqiltuun biqilaan samii keessa kaata, masnoodha lafti kee bishaan dhangalaata, garbuun qamadiin kee maal sirraa fakkaata, bunni lafa keetii maal sirraa fakkaata, mukkeen lafa keetii firii namaa laata, muuzaaf shankoorri kee maal sirraa fakkaata, bosonni lafa kee paarkii heddummaata. Kansi keessa deemu waa hedduu daawwata, adariira gadduu waca shimbirroota. Oromiyaa dhufnaa maaltu si hanqata? Jiruuf jireenya kee bashannana taata. Biyya akkasii rabbiin nuuf laannaa haniif itti laafnu, ka'ame hundaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii ofiise akka falmannaanii Oromoo kuttee ormaanii. Yoo Rabbiin si fidee Oromiyaa keessa gammachuutu dhufaa sammuu tantee keessa miidhagina uumaa si bashannansiisa teessumti lafa siidachi magariisa yoggaa ijaan laaltu sammuu gammachiisa bineeyyiin jiraatu Oromiyaa keessa hattaa nama deessi gammachuudha ibsa. Leencin aadaa jaltee si bokkisa qalameen kofaltee si qoqqofalchiisa weerni mukarraayee mukatti qochobsa haraashii walaatii fardin himimsa wanni argaa jirru barmisee jiinisa badhaadhina biyyaa quufasiisiif ibsa kan nuti jiraannu biyya akkasii keessa numa tolchee Rabbiin tolchinaa hani nu badhaase Rabbiin uumamaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Jaalala biyyaa jechuun waa jechaanii miti. Jaalala biyyaa jechuun waa qabeenyaanii miti. Waa waan barreeffamee dagatamuu miti. Jaalala biyyaa jechuun waa laaftuudhaa miti. Eega Rabbii fi eega nabiyyiiti. Wanni akka biyya fe'eessuma harkamti. Hidda dhiigaa wajjin namatti laaqamte meeqa du'ee biyya jaalalaa hani maalummaansi isaaniif gallaa hani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii ofiise akka falmannaanii Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii ofiise akka falmannaanii Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya ifii jechuun hamileedha. Biyya ifii jechuun mooraaliidha. Biyya ifii jechuun qananiidha. Biyya ifii jechuun hammattuudha. Isii dhabuun salphatuudha. Haa ol kaanuu xiqqaa fi guddaa hani haa wal taanu. Bahaa fi dhihaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya ifii jechuun bootuma takka tan dachii Rabbiit irraa taatu tani qalbiin teenyaa isuma jaallattu miillilleen deeme yoo biraa fagaatu barrilleen dheeratee hangam yoo fagaatu garuu qalbiin teenyaa achuma jiraatu jaalaltii siidhaa qalbiirraa sin baatu dhandhamni mi'aasii si keessaa ol yaatu jiruu gaarii jechuun achi si fakkaatu namni biyyaa deemnaa waa haaran fudhatu. Qalbiin saararraatee hoggayyuu rakkatu si jaallatti qaamaa fi qalbiin siif hin ta'u isii wal dhabuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya fi jaallatuun seera uumamaati. Namayyuu jaallataa biyyee biyya fiiti. Isii yoo taatellee boqottuu biyyaati. Ajaa'iban taatu jaallatuun isiiti. Bootaatti dabarsee ijoollummaa isaati. Nyaatee irraa dhugee gaggaarii isiiti. Si jaallatti qaamaa fi qalbiin yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii ofiise akka falmannaanii Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii ofiise akka falmannaanii Oromoo kuttee gabrummaanii. Hayyoonni yoo ibsan maalummaa biyyaati. Biyya jechuun mukaa bareedduu mukaati. Mukni guddachuudhaaf biyyeedha filatti. Biyyeen inni fedhu tan wareegamaati. Bishaan inni dhugus ammas kan addaati. Hurkaa dhangala'uu dhiiga ilmaanisiiti. Akkasii lalistee bareeddee jiraatti. Jaanii dubbatan hayyoonni biyyaati. Meeqa du'ee biyya jaalalaa hani maalummaansi. Isaaniif gallaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Keessa Oromiyaa tasiitu naddumaa jiraatonni taatii gara keessa deema mukaa citaanis hundumaan nyaatama namni keessa deemu yoom nyaata haajama. Xaaxeessaa fi hudhaa biikkaalee diddiimaa kana bira kottuu kanachiisi yaama. Bistii fi mujuloo qabeenya uumamaa gadarroo fi bururii shimbirqoliin adduma. Nyaatteetuma kuuftaa gaara keessa deema. Oromiyaa jechuun biyyarraa adduma. Hattaa nama dhiisii mukni si arjooma. Hattaa nama dhiisii gaarri si arjooma. Takka teetiin jirtu uumamaa hani si badhaase. Rabbi waa hundaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Oromiyaa tiyyaa bakka yoo si hawwanii kan si harka hundi riba dhabanii maalayyaa lammiitee kasi dandamanii yaa biyya saawwanii, yaa biyya aannanii, yaa biyya laggeenii, yaa biyya gaarranii, si keessa guddannee deemaa fi dhadhaanii, yaa biyya midhaanii, yaa biyya bishaanii. Takka teetiin jirtu uumamaa hani si badhaase. Rabbi waa hundaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroo hani hoogise akka falmannaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroo hani hoogise akka falmannaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Jaa'eeti dubbataa warri deemanadha. Dhiiroo guyyaa tokko biyya toon hin gala. Gaaraa fi laggeenis keessa gara gaggala. Dhedheeraa mukkeenisiif gubbatti ilaala. Ija koon daawwadhaa bishaan dhangalaa. Hawwiin biyya kootii qalbii koona qala. Je'eeti dubbataa warri deemanadha. Takka teetiin jirtu uumamaa hani si badhaase. Rabbi waa hundaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Dhiiroo gaafni niin harkumee gaafamaa ta'u laga raammisii guutee isaa dhangala'u waa beelaga guutee gubbaadhaan faca'u gannaalee fi awaash isaa dhangala'u bishaan kaannitaa bishaan kaanni yaa'u ilmaan Oromiyaa hunda addaakkii danda'u bishaan Rabbiin tolchee ganda hunda kaa'u san keessa taphachaa ijoollummaan as ga'u mi'aan biyyee fi qalbii keessaa si mi'aawu nin dagadda jettuu dagachuun hin ta'u si jaallatti qalbiin uumamaa hani siif hin ta'u isiin wal dhabuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Qabeenya nin qaba waan Rabbiin naaf kanna keessa re'eedhaa fi horii beeylada mana keessa narraa taate malee qabeenya bineensa an haaraan fudhadhu yogguu nin horsiisa ani nin horsiisa ka nyaatu bineensa ani galaffaati mangarre keessa qaamni koo uffatee as yaate lafeensa horii nan horsiisu kan biraa gabbisa rakkoon jajjabaattee kokkeenu qabnaa hani waliin baane gamaa gamanaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bineensi lammaffaa qalameef jaldeessa karaan abbaafatee ooyiruu tiyya keessa waan an hojjedhu urkaa koo xuruursa sanyii isaa facaasee gee biqilasa hagaa isaa godheen qaabee guddisa yoggaanni bilchaatee harkaan firiisa jarri guyyaa tokkoon dhufee guuta keessa kaan harka guurratee kaan ciree balleessa yoon achiin ari'ee achiin guuta keessa na dararee gamaa gamanaa hani narra yaa'e ooyiruu toofinnaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Finfinnee Finfinnee waa'een keena dhibee qalqiinsi dubbataa maqaa kee ol qabee yaa teessoo Afrikaa dubbiin keena dhibee Oromoo lammiin kee maaf qooda kee dhabe yoo biitti dorgomtuu modeela ol qabee konkolaataa bitee bakka dhaabu dhabe har'a kana oofaa kana ofirraa dhaabe. Akka kopheedhaatti jijjiirratuu qabee yookaan as dhaabbatuuf dhiyeetti qabee mi'aasiif immoo waan garaa na gube keenya farda oofaa baala gaarii qabee meeqaatu rakkataa hisiisanuu dhabe maaltu nurraa qee maaltu jaraa roobee. Niin dubbaddaa dubbiin na dhibnaanii firraa kaafna kaanii falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroonii mookise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroonii mookise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa Finfinneetti yaa dachii tooraaree hedduu sirraa horee sirraa harkateere. Kophee duwwaa dhufee si keessa tujjaaree hattaa nama dhiisii mukni qeen qabu koree yaa simattuu hundaa takka teetiin garree lammiin tee maalumaaf sirraa dhabeere gahee gahee kuttee yeroon saanii abbaan biyya hirriibaa kaanaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Dachii abbaa kootii magaalaa Finfinnee lammiin toosi keessaa maaf qoodan harkanne. Osoo akka dur taatee firraa si qotanne humnaan buqqaafamne dachee keessaamamne xiqqaanne salphanne barsaree hanqanne fooqii gubbaa galtii barsareen Finfinnee siree gubbaa galtii barsareen Finfinnee keeka nyaattee ruydii barsareen Finfinnee nuti immoo salphanne sareellee hanqanne. Ooyiruu teenya bal'oo irraa buqqaafamne samii ol baana mootachi bakka dhabne gahee gahee kutte yeroon saanii abbaan biyya hirriibaa kaanaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Keessummaan na dhuftee na goote keessummaa beenchii na kaayanii taphni fufama. Beenchii sanirraa keenya ni baafama yoon baafamee hafeeniidhaan hidhama ejjisaa qabamee dachiin saasaamama. Fooqiilee deddeebtuu irratti ijaarama mooraaliin tuqamee namaa gadaanfama maqaa inni hin beekne itti moggaafama. Kondimneem riil isteet waan xiqqoo takkaatu irra facaafama. Jaallatu furatee jibbu dhiisee deema. Yoo dubbii goggodee uleen caafaqama takkaan hidhama yookaan ijjeefama. Waan nuti mudannee maal dhiisee maalima wal gowwoomsuun hafee ammumaa hani wal beeke. Xiqqaa fi guddaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Wal gowwoomsuun hafee ammumaa hani wal beeke xiqqaa fi guddaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya ifii irratti namni kas qunnama xiqqaatee salphatee beekamumaan deema dachuma isaa irratti fooqiileen ijaarama dheeratee dheeratee samii keessa deema. Osuma wallaaluun mormi jallifamaa meeqa addachiisaatti waardiyaa dhaabama. Isaan konkolaataan inni harreen deema. Biyyuma isaa irratti tuffatamaa deema. Isaan gowwaa se'an inni ilaalaa deema. Waan jarri hojjetu isaaf guyyaadhuma. Xaabiyaan zaalimaa if dagataa deema. Ammoo kan miidhamee bayyanataa deema. Guggubannee dubbii nu dibnaa hani walitti cirree haadasaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya teenya kan seene vaayirasaa vaayirasni yoo seenes ni jira dawaansaa. Qeerroo teenya jiraanti vaayirasaa iskaan godhee qabee isaan dhabamsiisa. Yaa Oromoo tiyyaamee wayiinsi ibsa vaayirasni yoo seene siistama kee keessa. Yoo ati ol deemtee qabee si deebisa yoo ati gad deemtu labbaa si deemsisa. Ibsi jibbisiisee jiruu si addeessa wal gowwoomsuun hafee ammumaa hani wal beeke xiqqaa fi guddaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yoon ifati taatee mootummaaf hojjeta yoo mana ijaarrattee isaa fiddee ijaarta yoo meeshaa bitattee isaa fiddee bitta keenya qoxaariitu gubbaarra dhaabbata kan biraa dheereessee fooqiilee ijaarrata biyya tana jirraa wajjin carraaqqata nu hundi wal beeknaa waan turre akkaata. Fooqii isaanii ilaaluu mormi nu jallata. Jarri kun lamaanuu wajjumaan hojjeta. Keenya kiraa garaa miilaan lafa kaata. Maaltu jaraa gannee maaltu nu bonata. Maaltu jaraa roobee maaltu nu kaata. Guggubannee dubbii nu dibnaa hani walit dhufne. Cirree haadasaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerooni mookise akka falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerooni mookise akka falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Nurraa fuudhan qulfii osoo nu if beeknu nuun oofan makiinaa shifeera isaan beeknu eessarraa nuun deeman eessatti akka deemnu wanni takka hin jiru wanni nuti beeknu biyya teenya gaarii nu akkan jaallannu nu taasisan jarri akka irraa baqannu hin baqannu ga'ee baqachuun ganaa ga'ee nu sossobachuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Mee waa'ee keenyaa maal hime maalli isaa hantuunni alaa dhufee kan manaa gabbaasa. Sabni koo duraanuu keessummaa guddisa sodaatti fakkaatee keessummaan tabaasa abbuma biyyattii biyyarraa buqqaasa gama kaaniin fidee ollaasaatti kaasa warra wajjin nyaatee wajjin dhugu keessa walitti laatomsee ibidda qabsiisa ifii nagaan taa'uuf ol nu fichisiisa nutu abbaa qaa rabbiin numaaf tumsa hojii bara meeqaa jalaa bittinneessa. Tangaaraan fuudhatti tan bobaa balleessa. Bahaa fi dhiharraa saba koo tokkoomsa. Warra duraan rafee hirriibaa fikkaasa. Eega lafaa kee leencii homa saasa. Sagalee ol qabee bakkayyuu bookkisa. Eeysa seenta laata yaa gantuu basaasa. Dadammaqee leenci bookkisnaanii garaa yaase. Irra hedduu saanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Kaambiin baqattoota biyya keessa tuulaa san keessa taniin dhaqee ture laala. Kaambii dirree dhawaa bakka horii qala uummanni keenya achi dhagaa gubbaa gala. Waan uffatu hin qabu qaamni isaa qulla waan afatu hin qabu lafti isaa qulla qabbantitti buutii qaamni isaa qulla nyaatee garaan qabu garaan isaa qulla. Dubartoonni dahan achi keessa tuula. Dubartoonni dahan dhagaa gubbaa gala isaan haa galanii daa'imaaf maal mala akkaan godhu dhabee garaan koo na qala yoggaan dhaqee ilaalu yoo mijjis ilaala waanumaan qaburraan bibbitee ansoolaan bibbitee diidamitti oola isaan waliin ga'uun maaltu na mara obse obse obsa fixannaanii lafaa kee sabni koo bal'aanii hokkee qabe hunda diina isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Mee haasiif himuu ajaa'iba jiru dhaabonni gargaarsaa biyya teenya jiru. Kumaan lakkaawamaa inni ji'oon jiru kan ijoollee gargaaru kan dubartiif jiru kan qoricha raabsu kan qamadiiru hunda maqaan beeknaa waan hojjechaa jiru baqattoota keenya maaliif hin gargaaru jarri nama dhiisii bineensa gargaaru. Bineensa hanqannee moomaa rakkoon jiru nama dhiba dubbiin nurra deemaa jiru namni silaa namaa waa walirra hin jiru namni tuffatamu waanuma jiru ilaa haddii kanaa taarikarra hin jiru obse obse obsa fixannaanii lafaa ka'e sabni koo bal'aanii kokkee qabe hunda diina isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Imaltuu jalqabee deemsa kootti fufaa keessa qaxxaamuree arsii biyya quufaa rabbii wal qixxeessee dachii rabbii cufaa garbuuf qamadiin si'asiif achi qufaa. Miidhaan sun walgayaa biyya Afrikaa cufaa osoo Arsii qabnu beela himachuun fafa. Osoo Baalee qabnu beela himachuun fafa. Gara Baaleen deemaa deemsa kootti fufa. Lammii koo laaluudhaaf kan daangaa xarafa. Halkan guyyaa deemee wal faanatti fufa. Rabbiin nu badhaasee lafa akkasii cufa. Keessa deemee laalee bareedina lafaa. Bineensa gaaraatii fi gosa mukaa cufa. Yoo daawwachaa ooltees yoo mijjisi quufa. Biyya safuu qabdu yoon bareedina qofa namni Baale dhaqee deemaa fi foon quufa. Har'a isaan sanii beeleen nuufafa. Nu badhaasee Rabbiin uumamaan nu boonsifti. Biyyattoota fuunee yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii mokkise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii mokkise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Deemee dhaqee laalee waan jarri mudatee manguddoo fi hawwanii daa'imman dhalate manaan ala ta'ee dirreerra qubate yoggaan dhaqee laaluu garaan na gubatee yaa daa'imman keenya waan isii mudate tanaasan ijee himuun na jabaate waan xilaanni keenya nurratti hojjete tanaasan ijee lakkaa'uun jabaate. Yaa lammii toosa yoom akkas taate ijji mimmooyte garaan koo nanaate roobaa fi aduudhaan waadamee ciccite meeqa abbooyee qubee qabu hanqate. Foontu foonii rifata lakkaanii oli boo'e xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Hawaasa Oromoo yaa lammii olaanaa kottaamee wal dhageenyee wal jala yaana rakkataa keenyallee ifiif gargaarfannaa ifiif dandeenye namarraa duroomna kottaa wal gargaarraa nuti wal yaana yoo nuti wal taane kabajaan jiraanna balaan feete dhuftu irraa dandamanna beeki yaa lammiituu bartokkummaan humna. Dadammaqee leenci bokkisnaanii garaa yaase irra hedduu isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Dabartee roonsaa nu gabroonfachuu ba'aa nurra kaayee namni nu fe'achuu. Tiruu fi nyaatanii sombaan nu sobachuu ifii dhangaa nyaatee bocolaan nu sobachuu addaan nu qoqqoodee hiree bal'ifachuu amantii fi kutaan addaan cicciratu jidduu kana teessee haala mijjeeffachuu tuubbootti kaayanii miskiina cuunfachuu maagada biyyatti ifitti deeffachuu. Ooyiruun isaanii gannitee teenyammoo bonachuu haqni awwaalamee cubbuun bakka harkachuu siistamni sun hojjechuu dinnaanii ni dhaabbate yeroon isaa kunnaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Niyyuu sajaa waraabeyse duriyyuu suubaree hin hubanne inni hurree isan mare eega yeroon kuttee sa'aan isa taree yuusuun eessa jira qeeroo sitti mare hanna baree dooluun sossoonaanii ni muramti guutuun harka isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Qabsoo waan sii gootee laalee yaa gabaree meeqa hojee sangaa kee gurgure kan bitachuu didees qabalee gurgure xaa'oon bitamallee kan yeroon isaa tare midhaan aduun fixee waan qabu kassare meeqa dhangalee himimmaan gabaree gariin ifuu jibbee biyya dhiisee tare osoo inni kabaleen xaa'oo bara taree. Wal gowwoomsuun haftee ammumaanii wal beeke xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waa laaftutti hin dhufne duraaniis ni beeyna goota meeqa fitan taasisan dukkana walitti duulchisan kan gamanaa gama beekaan kaanni dhume kan biyyaa baqannaan. Hidhaa Oromoodhaaf mana isaanii godhan zulmiin jajjabaattee guyya guyyaan cimnaan ukkaamsaan jabaattee dangaa tarkaanfannaan dadammaqee leenci bokkisnaanii gara yaase irree hedduu isaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Yaa Rabbi guddaa amrii gara gaggalchuu dadhabne ni gartaa waan hin taane baachuu osoo callaa qabnu girdii funaannachuu dhadhaarraa saamamnee baaduu cucuunfachuu wal gowwoomsuun hafee ammumaanii wali beeke xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii bokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii bokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya fi jaallattuun gaafni dhugaa taatu hooggansi gaggaarii yoo biyya jiraatu biyyi haqaan galtee yoo haqaan bobbaatu mirgi lammii hundaa gaafa wal qixxaatu hoogganaan lammii fi lubbuu irraa jaallatu kaniif dura dursee hiree isaanii laatu kan lubbuu fi kanneen hawaasaaf jiraatu kan dhimmi hawaasaa kan isaa dura aantu wal gowwoomsuun hafee ammumaanii wali beeke xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Hoogganoonni garii kan akka lukkuuti lukkuu yoo harkattee gara fiitti haati. Kan if malee hin beekne rakkoo hawaasaati lukkuu yoo haatuun duuqiyya jetti garuu hunda nyaatuun isii jajjabaatti. Dadammaqee leenci bokkisnaanii gara yaase irree hedduu isaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Yaa lukkuu aduun kee maal bu'aan siif qabu jennaan jette lukkuu waa deebisaan dhabu. Nyaadhee fituu baadhus facaasuun dadhabu hooggana akka lukkuun irraachaa qabu kan ummataaf yaadu nutti hasaa qabu. Wal gowwoomsuun hafee ammumaanii wali beeke xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Oromiyaa tiyyaa biyyee biyya gootaa anuu ilma keetii maaliif na dagatta? Kan biraa maxxanfattee maana fageessita? Kan biraa gabbiftee maaliif na uqqifta? Badiin tun ta'eeti moo badii tiyya laata? Nin fudhadhaa badii tootanaa hani kunoo ka'e baddaa fi lagaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Baay'atee baay'atee kuduraa fi muduraan kee dachii rabbii guutee deemaa fi dhadhaan kee lalisee lalisee garbuuf qamadiin kee diriirtuu mijoojtuu teessumti lafa kee bishaan dhangalaasaa masnoodha lafti kee namayyuuf mijaawaa qilleensi lafa kee niin fudhadhaa batiin tootaanaanii kunoo kee baddaa fi lagaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Niin fudhadhaa badiin tootaanaanii kunoo kee baddaa fi lagaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii bokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii bokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii bokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii bokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii bokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya bahuuf jecha. Yoggaa manaa baatu biyya feerraa bahuun baakkaan ulfaatu. Osoo garaan diduu miilli biraa kaatu yoggaa biraa deemee isiirraa fagaatu yoggaa dhibba meeqaa duuba millatu meeqa ijji isaanii mimmaayyaatu boo'eef kukkutee ijji isaa waa taatu rarakkatan biyya jaalalaa hani dhangalaasan imimmaan isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Ifi dammayxee wal dammaysinaa fi kaate walis kakaafnaanii jabante waan deemu lallaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya fi jaallatuun seera uumamaa biyyatti guddatee isiirraa soorama bobbaheerra galee isiidharra deema. Biyyeedhaan taphatee irra dardaroomaa waanuma jabaateef namni biyyaa deema. Yoggaa biyyaa deemu irra hedduun namaa rooba himimmaanii isaan irraa deema. Qaamaan fagaatullee qalbiin saasuma halkan yoggaa rafuu biyya fi manaama. Abjuun isaa hundi biyyatti abjooma. Osoo isii yaaduu dardaree dullooma. Rarakkatan biyya jaalalaa ni dhangalaasan. Imimmaan isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Kana kunoo biyya jaallachuuniif godhuumi. Kuni uumamaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Hawaasni biyyattii biyya fi jaallataa. Keenya immoo rakkatee isiirraa baqata. Kaanni ajjeefamaa kaanidhaan gubata. Baqataan namaalleen kabajaa harkata. Addunyaa yaadatee isaanii dirmata. Keenya yoo baqatees beelumaan dhumata. Yoo bahar seenees qurxummiitu nyaata. Yoo Yaman dhaqellee Abdul Qawwii fixa. Khaalii biyyaa dhaqee waan ta'u ni garta. Lakkaalmi namaa akkas garaa jabaata. Ibiddaan shidamee meeqaatu gubata. Ijaan laallee garraa waan isaa mudata. Takkaa yaadeen beeku namni kasammaata. Rakkoorraa baqannaa rakkoon nu simata. Danqaramtee tantee nyalaagaanii roorroon cimte keessaa fi alaanii goda ga'e dheefni hammaannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waan keessa dabaree sabni Oromoon kallattiin miidhamni al kallattiin biyya irratti akkan taane taanaani wanni nurra deemu humnaa ol taanaani biyya baqatanii dhiisan biyya isaanii lubbuu fi baafachuuf jiraatuuf jaani kallattii afranii cabsanii yaani. Taanii duurra deemuu filatanii osoo dhangala'uu imimmaan isaanii haadhaa fi abbaa maatii isaanii dirratti dhiisanii dirqama taanaanii waan ta'an dhabanii roorroon jabaannaanii mudhiin isaanii citti gabrummaanii ni deeysanii fala barbaannaanii dheefni ga'e goda isaa keenyaanii walii iyye keessaa fi alaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Meeqaan manaa ba'ee achumaan hafee meeqaa osoo deemuu karaa irratti hafee haati immoo ni eeyidii ijjisii ol hafee ilmoo koo maal ta'e oduun isaa hafee yoomiin gammada laata ilmoon koo naa dhufee halkan isa yaaddii yoggaa namni rafee dhiiroo yoomiin rafaa ija kan koo cufee osoo isiin teessuu bariin itti dhufee haati qeerroo imimmaan buufnaanii ol kaanii qeerroo qeerransaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa karaa bosoosoo maaliif hin dubbattu? Yaa karaa Jabuutii maaliif hin dubbattu? Waan diini Oromoo si keessatti taatu. Dubartii Oromoo sirra gudeedamtu. Lubbuun nama meeqaa si keessatti baatu. Meeqa kan allaattiin foon isaanii nyaattu. Osoo du'aa nyaattu jiraa daddabartu. Tan kuttellee seenaana kuttuuni geedheeysun ifirraa loluuni yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waan baar keeysatti sabni keenya taate yaa bahar Jabuutii way silaa dubbatte, yaa bahar Bosoosoo way silaa dubbatte. Waan lammiin Oromoo si keeysatti taate hiraata qurxummiilaa kana si taate silaa namaa nyaataa isiitu nu nyaate. Sabni koo faca'ee dachii rabbii guute, sabni koo faca'ee baar keessa guute, hattaa qurxummiileen afaan keenya barte, biyya teenyatti illee bineensi nu nyaate. Karaa yoggaa deemnus bineensi nu nyaate, bahar yoggaa seennus bineensi nu nyaate, biyya dheessuun furmaata dabnaanii qabsaa'uudha. Kaanee tokkummaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waan baar keessatti lammiin teenya taatu ilmaan kakkacalee fuulli isii jiitu, ilmaan laalteen quufinaatii isaaniitu baharin naqamtee lubbuun isaanii baatu, osoo if dhaga'u kan qurxummiin nyaatu, wayyaa lubbuu tana way waan isiin taatu, lubbuu lammii teenyaa meeqa yoo dabartu akka qushaashaatti baharin naqamtu, waan karaa Liibiyaatti lammiin teenya taatu takkaa ilmoon namaa akkas taateen beektu, ni dhumanii hundinuu jimlaanii baar nyaate, irra hedduu isaanii roorroon cimte daangaa dabarraanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Warri lubbuun baatee geeyyamanii himoonni ulfaataa waan qunnamanii, Abdulqawwii taasimannaan isaanii himoonni ulfaataa waan isaan taane, laastikaan shidanii nama rabbaysanii amanuun daddabee namni naaf himnaanii, waa namatti hin tolu waa hunda himuuni, meeqaatu dhabamee godaane lubbuuni, meeqaatu caccabee darbame jiruuni, namni rabbiin buusee harka jarasanii waa isatti naftuu namummaa fayaanii, yookaan qaamaan irruu yookaan sammuudhaanii, biyya teenyaa nutti jallannaanii nu jallatte addunyaan guutuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Sa'a abbaan darbate diqeeni ni darbatti hambimmoo dhagaahanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Boofni abbaaniif mara jennaanii yaa lammiitoo ka'ame hundaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Maal jee maalli isaa rakkoo isaanii hidhaa fi dararaatan biyya Yamanii yoo qayra kan dabran kaanitti dhufanii Yaman bira kunnaan Sucuudii seenanii askara wajjiin amma qabsoon isaanii miilaan qaxxaamuran gara kaanii lafti isaa cirrachaa aduunsaa gubbaanii hedduun namaa dhumee beelaa fi reebuuni lafeen nama keenyaa guute dachii isaanii asiif achi guutee reebke kaanii irra hedduun dhumee dheebuu fi beelaanii bakka iyyattuu rakkoon baay'anaanii nu marsiite gamaa gamanaanii jalaa dheeyse bahuu dadhabnaanii lafaa kaate qeeroon tokkummaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya teenya irrattuu kabajaa mulqabne irratti sarbamne irraa godaanfamne maalirraa komannaa biyya namaa dhayne wanni nu baasu yoo teenyee falmanne abbaa biyyummaadhaa yoo mirkaneeffanne biyya namaatittis gaafas kabajamne totokkomne gamtoomaa kaanaanii mirgahii fi abbaan falmannaanii eenyummaa fi kabachiifannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Baqni keenyatti fufaa karuma hundaanii namuu ofirraa yaa'ee karuma harkateeni gariin bahaa yaa'ee kaan ammoo dhiyaanii taa'uun daddabame roorroon jabaannaanii biyya qaxxaamuree Suudaaniin baanaanii gariin Gibsi deemee gariin Liibiyaanii himuunni ulfaataa waan jarri ta'anii waan qaban saamaman qullaan bifnaanii hattaa huccuu qaamaa hattaa kophee isaanii if duuba deebi'uuf karaan cufamnaani if duratti deemuuf rakkoon hammaannaani meeqaatu ibkannee dhabe lubbuu isaanii biyya fiitii mirga fiidhamnaanii ni rakkatta biyya taanii taanii qoffalmadhu falmiin irra aanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa cirracha Liibiyaa maaliif hin dubbattu? Yaa Saharaa Afrikaa maaliif hin dubbattu? Meeqa lafeen teenyaa si keessa ruuqamtu? Gubaan lafa keetii kan akkaan hammaatu. Wanni lubbuu qabu si keessa hin jiraatu. Hattaa nama dhiisee shimbirroon barartu. Uummanni keenya karroorroo baqatu. Osoo si keessa deemuu meeqa lubbuun baatu. Hattaa kopheen qabu wax miila kaayyatu. Gubaan lafa isii cinaa bahuun taatu. Waan dhugan hin qaban ammaasiis waan nyaatu. Meeqa ijoolleen teenya achi buutee taatu. Carraan keenya akkas mudannaanii ni boboche ilmaan haati isaanii achi buute isaanii dhabnaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii biyya fiitii mirga fi dhabnaanii ni rakkatta biyya taanii taanii qoffalmadhu falmiin irra aanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa biyya Liibiyaa waan lammii too goote dhiisii ati miti ati maal na goote namni biyya beektuu namummaa hanqate eeysaa gaarii gartaa biyya namaa dhayte akka re'eetitti meeqaan tam qalamte ibiddaan shidamte gariin ni waadamte qaamaan qullifamte muqaffannifamte badii takka malee qixaaxa mudatte bakkayyumaa roorroon jabaannaa hubaate hundi Oromoon walii gale keessaa fi alaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya fi jiraachuuf roorroon jabaannaan wabii jireenyaatiif sodaachisaa taanaan yoo biyyaa baqattee sollaan kee hammaannaan roorroon ala jirtu ta'eessa har'a caalaan carraa jireenyaatiif filannoon dhabamnaan harcaatiin lubbuudhaa bakkayyuutti kufnaan ukkaamsaan jabaatee hafuurritti cinnaan walidhoohee kunoo volkaanoon bubuqqaase hunda maddee isaaniif garsiise gootummaa isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bohokiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bohokiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Fuulaan baqataadhaa tan kibba Oromiyaa. Karaa moyyaaleetiin biyyi firraayaa akkuma galaanaa namni dhangala'a hayyuun keessaa yaa'ee biyyi duwwaataa Afrikaa kibbaatiin qaxxaamuree ba'a rakkoon karaa kanaas kan kaan caalu ta'a baafatanii biyyi rakkifnaanii jiraachuudhaaf carraan dhabamnaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii yaa Afrikaa kibbaa yaa biyya gurraachaa ati sadii ture si gabroonfachaa si beeyna turuu kee mirga kee falmachaa Taaddasaa Birruu fi Mandeellaan mari'achaa dheengadda guyyaan isaa waan turre siin jechaa har'a lammiin kiyyaa si dhufe baqachaa maaliif dabaltee fi ilaalaa gubbaan laalchaa takkaatuun agarree waan akkasii gochaa gommaa irratti hidhanii ibiddaan balbalchaa waan lammiin tootaatee himeen fixu jechaa gariin saamamanii waan turan hojjechaa dachii rabbii tanaa walgayan salphachaa tana keessaa baan taanii wayye jecha biyya fiitii kabajaa dhabnaanii mirga qabdu isiirraa dhabnaanii si jallatti hundi addunyaanii falmachuudha xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Warri karaa kibbaa Oromoon baqataa, waa meeqa harkanii, waa meeqa mudata, waan namaaf guutamu waa meeqa hanqata, gariin kophee dhabee miilaan lafa kaataa, waan qaama kaayyatu cuufee uffata, gariin qoonqoo dhabee lubbuudhaan rakkata, karaan isaan deeman hedduudha fagaata. Warri karaa sanii qubataaf jiraatan warra garaan dhagaa garaadha jabaata, waasiif kannuun hafee taqabduu furata, irra hedduu lafaa yoom namni jiraata. Caakkaa keessa deemtaa miilaan lafa kaata, yoo namni siriisees bineensaas si nyaata. Biyya namaa azaaba jiruuni biyya teeti kabajaa dhabnaani ni xiqqaata, tan namaa dhaynaani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya teetii kabaja harkannaani si guddisa hundi addunyaani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokeesse akka falmannaani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokeesse akka falmannaani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya ifii qabu namayyuu jaallata, yoggaan filaallee addunyaa akkaata, namuu biyya fiitiif waan hojjetu hojjeta, namuu biyya fiirraa waan harka turkata, lammiin biyyaa ta'uuf kabaja harkata, biyya ifii irratti misoomee guddata, biyya namaa deemus kabaja harkata. Jee lammiin koo maqmaa kee dubbata, akkaanan hin nyaanne jangaada marqita, akkaanan hin dhiibne dhadhaadhatti goota, hin jaalladhu jechuuf biyya goota, hin jaalladha jechuuf okkeetoo na'uuta. Wanni nu baasunaaf gale dubbiin tokkummaadhaan lafaa ol ka'uun baadiyya walitti dirmachuun waan nu dhiba buqqaasu hundeen yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka nuti jirru takkaa if hin garree, ija nu qabaniin nutti qalanarre, miil jalee nu godhan ol baan gararre, nu dukkaneessanii akka ifan garree, kutaa fi amantiin addaan nu hire, waan nu keessa jirru addunyaan nu barre, nu lakkaawan jarri akka waan hin jirre, likkinnaas gabbaallan jechuuf waan agarre, dhaadatee dhaadatee hedduu daangaa taree, takkaa tuffii akkasii addunyaan hin barre. Tuffatamaan tokkummaan kaanaani humna takkaan hundi falmannaani caccabsanga kunoo tuffiisaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokeesse akka falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokeesse akka falmannaani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Ol hiixannee hiixannee akkama mul'annu, hanga hundi keenya mormaa jajallannu, waynuma hiixannaa takkaa waa mul'annu, niisnuma lallabna hanga fannaafannoo, rakkoo nu dhaabbateef yoo nuti waywaannu, zimbaluu xabbiquu taaggasuu xabbaynee xabbaynee hammam yoo zimjannu, takkaa rakkoo teenya furmaatan harkannu, hangam yoo waywaannu, hangam yoo iyyinu, nama lakkaawamne takkaatu laalamnu, nu jalaan kaafamu yoo nu bilbilannu, bilaakliisti jirraa isaan dhageeyamnu, iyyinuu iyyinuu lallabnu lallabnu, saayilanti irra godhan inuun dhageeyamnu, haanuuf ga'uu lallabne iyyoon harraafuunu, mobaayila isaanii haa tokkoomnu, nu hundi qeeroon yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Humni silaa biyyaaf bu'aa guddaa taatu biyya namaa deemee namni itti taphatu, kan Keeniyaa dhaqee hireessaa eeggatu, kan biyya Masriitti hireessaa eeggatu, hireenuma eegan guyyaan isaa fagaatu, rabbiin dandayaadha isaaniif haa guutu. Gariin digrii fuudhee dhabee waan hojjetu, hireen isaan godhee ifirraa baqatu, gariin jaartii fuudhee wajjin hin rakkatu. Gaariin ilmaan guuree wajjiin hin baqatu. Meeqa wanni hin taane isaan irratti haatu. Wanni nama dhibu afaaniin dubbatuun rabbummaan geenuun jennaani nurraa guuta. Rakkoo taanii taanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Ibiddi silaa waa bishaan immoo hatu distiitu taasisee akka inni gubatu. Mee maaluma distii wanni inni arkatu eega mataa isaatii wajjumaan gubatu. Yaa distii, yaa distii, maaliif jidduun baatu? Siifi bishaan maaliif gama tokkon taatu? Ibiddi lamaanii sillachuu nyaatu. Kopha kophaadhattu isiniif hin baatu. Isin leenca lamaa kanantu ni nyaatu. Ka'ii, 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 dammaynaanii isin danda'u. Kafeete dhufnaanii tokko taate wajjiin qabsoonaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Akka silaa namaa ardii irra waan jirru, akka sharrii namni nu yaade waan jirru, ardii rabbiitirraa bakkeen jirren jirru. Jarri nu balleessuuf gonni naanan jiru takka akka biyya teenya manneedhaan jiru. Lammii teenya qofa kan guutee jiru maalee lammiin biraa tokko keessan jiru. Hayyoota mirga fi gaafatu dararu. Ka'ii, ka'ii, nuuf geedhaanii mee falmadhu xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bohokkise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bohokkise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Qeerroon lafaa kanaan eessa kute jabaan lammii tookkisee siitu biyya qaba. Sirraa hafe wiliyeeti nyaachuun hamba cimii firraa kaasii warra mataa dubba irratti bookkisee lallabimee gubbaa. Ka'imee yaayyoo, ka'imee yaabba, qeerroo cinaa jennaan karaan keenya labba. Humna teenya garraan diinni ni gaggaba. Yoom gaggabuu qofaa lubbuu ofirraa dhaba. Nu ol kaanaan cimnee tokkummaan harka kanne xiqqaa fi guddaan yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Nama wal qabuutu jiruu saamee isaa. Humna isaa cimsatee mirga isaa gaggeessa. Namni baruu feetam ilaala kanniisa. Tokkummaa cimsatee nadhii isaa deemeessa. Hundi qindoominaan hojii isaa gaggeessa. Kan gaagura eegaa balaarraa ittisa. Kan daraaraa guuraa, kan deema deemeessa. Kan bishaan waraabaa gariin killee buusa. Ifumaaf bulchaa, ifumaaf murteessa. Tokkummaadhaan hojii hojjannaan bulchina. Nuti sakkasaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Barnoonni diin keenya wanni inni nuuf laatu akka namni hundi biyya fi jaallatu, biyya fi jaallatu diinuma laalamtu malee dabaafamtee addatti laalamtu. Meesiifaa dhiyeessuu warra gaanaa taatu seeraan biyyiirraa waan seenaan dubbatu, hadiisa qulqulluu waan kitaabni dubbatu. Jaalala nabiyyiin biyya fi jaallatu gaafa mushrikoonni makkaa isaan baaftu laalee arkee seenaan dubbannaanii biyya isaatiif jaalala isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Qureeshiin nabiyyi baasan makkarraa osoo inni jaallatu jaalala lubbuurraa firraa deemee bahee ol bahee gaararraa. Qalbiin isaan cabee mimmaa mammaraa halaala dhaabbatee daawwata gaararraa yaa makkaatoo jee dubbifataa jira. Itti dhadhaammataa dubbata hiraara akka waan dhageessuu itti haasaa jira. Miilli yoo deemellee garaan didaa jira. Qalbiin isaanii cabte jaalalaanii biyya isaarra roorroon hariinaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Mee haasiif himuu. Waan inni asaase Abdallah ibnu Abbaas irraa nuuf odeeyse. Jaan nabiyyiin gaafa jarri baase gaararra dhaabbatee waan inni asaase, yaa biyya too Makkaa, maaltu si bareechise? Qalbii too keessatti si na jaallachiise? Maaltu si miidheyse? Maaltu si urgeeyse? Osoon si jaalladhu hormi koo na baase malee waan jiraadhu waan silaa si dhiise. Qalbiin isaanii cabte jaalalaanii biyya isaarra roorroon ariinaanii, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Makkarraa bahuun itti jabaannaanii isii dhiisee deemuuf qalbiin isaa cabnaanii lubbuun isaanii akkaan rakkannaanii dhaabbatee daawwataa waan godhu dhabnaanii ija isaanii guutee bishaan imimmaanii rabbiin irraanee dubbise isaanii. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Inni sitti buusee siif kanne quraanaa ganaa si deebisaa gara biyya tanaa. Rabbiin irraa garraan qalbii isaa cabinaa isaan jajjabeessee nurraa rifatinaa, abshirii yaadinaa isiniif tumsina gammachiisee Khaaliqni isaanii jajjabeesse amilee isaanii, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Lakkaan nabiyyiin biyya akkas jaallatu inni Rabbiin guddaan alamaaf ergatu namuunuuf galeera waan biyyi fi taatu biyya fi jaallatuun if goggodhuun taatu namni hangam deemee biyyarraa fagaatu zamanni dheeratee hanga fedhe taatu footoon biyya teetii qalbiirraa sin baatu. Mukkeen laggeensi bu'aa bahii taatu gosa nyaataatii fi gosa taphaa taatu waa yoggaa yaadattu qalbii nama nyaatu jiruun biyya namaa hanga feete taatu hangam sitti toltee samiirra yoo baatu ani lammiin tanto sirra abdiinsaa hani, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Obboleeyyan kankoo kan bahaa kan dhiyaa dhufe har'aas kunoo numaan gururiyaa Rabbiin siif laaffifnaan ni dhageessa taha mee waan hin barreesse gurra keetiin gaha. Rabbiin nuuf haa godhu waan faayidaa taha waan qalbii geesseenee jijjiirama taha hojii geeddarame waan firii nuuf taha duniyaa akhiraa waan khayriin nu gaha. Ni dubbannaa usuu daddabnaa hani ni firooyti Rabbiin tolchinaa hani, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa lammii tantoo kan dachii wal ga'e kan na dhaggeeffatu bahaadhiyaa ta'e arra waa'ee biyyaan dubbachuuf ol ka'e biyya fi jaallachuun maal maal akka ta'e mee naa dhaggeeffadhu yoo si bira gahe. Biyyaan malee taatu jiruun fayyaa ta'e biyyaan malee yaadduu sammuun fayyaa ta'e tanaafuu dubbachuun dirqama natte dudubbachuu Rabbii laaffifnaa hani ni dubbanna isin fayyannaa hani, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya fi qabu namayyuu jaallata ajaa'iba Rabbii namni biyya fi jaallata isiin haa taatullee fokkottuu akkaata isiin haa taatullee gammoojjii hammaata kan gubaan lafa si dhorku akkaata haa taatu lafti si qarasaa addaata abbaan biyya sanii siin jaallata. Maalayyaa Oromiyaa biyyee biyya goota qilleensi siitu arganuuf mijjata. Uumama hundaa'uu ifitti hawwata. Jiruu fi jireenyaaf hedduudha mijjata. Albuuda uumamaa badhaasa fakkaata. Biqiltuun biqilaan samii keessa kaata. Masnoodha lafti kee bishaan dhangalaata. Garbuun qamadiin kee maal sirraa fakkaata? Bunni lafa keetii maal sirraa fakkaata? Mukkeen lafa keetii firii namaa laata. Muuzaaf shankoorri kee maal sirraa fakkaata? Bosonni lafa kee paarkii heddummaata. Kansi keessa deemu waa hedduu daawwata. Adariira gadduu waca shimbirroota. Oromiyaa dhufnaa maaltu si hanqata? Jiruuf jireenya kee bashannana taata. Biyya akkasii rabbiin nuuf laannaa haniif itti laafnu. Ka'amee hundaa hani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii hoogise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii hoogise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Yoo rabbiin si fidee Oromiyaa keessa gammachuutu dhufaa sammuu tantee keessa miidhagina uumaa si bashannansiisa teessumti lafa siidachii magariisa yoggaa ijaan laaltu sammuu gammachiisa bineeyyiin jiraatu Oromiyaa keessa hattaa nama deessi gammachuudha ibsa. Leencin aadaa jaldeessi bookkisaa qalameen kofalteessi qoqqofalchiisa weenni mukarraayee mukatti qochobsa haraashii walaatii fardin himimsa wanni argaa jirru barmisee jiinisa badhaadhina biyyaa quufasiisiif ibsa kan nuti jiraannu biyya akkasii keessa numa tolchee rabbiin tolchinaa hani nu badhaase rabbiin uumamaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Jaalala biyyaa jechuun waa jechaanii miti. Jaalala biyyaa jechuun waa qabeenyaanii miti. Waa waan barreeffamee dagatamuu miti. Jaalala biyyaa jechuun waa laaftuudhaa miti. Eega rabbii fi eega nabiyyiiti. Wanni akka biyya fe'eessuma harkamti. Hidda dhiigaa wajjin namatti laaqamte meeqa du'ee biyya jaalalaa hani maalummaansi isaaniif gallaa hani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii hoogise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii hoogise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya ifii jechuun hamileedha. Biyya ifii jechuun mooraaliidha. Biyya ifii jechuun qananiidha. Biyya ifii jechuun hammattuudha. Isii dhabuun salphatuudha. Haa ol kaanuu xiqqaa fi guddaa hani haa wal taanu. Bahaa fi dhihaa hani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya ifii jechuun bootuma takka tan dachii rabbiitirraa taatu tani qalbiin teenyaa isuma jaallattu miillilleen deeme yoo biraa fagaatu barrilleen dheeratee hangam yoo fagaatu garuu qalbiin teenyaa achuma jiraatu jaalaltii siidhaa qalbiirraa sin baatu dhandhamni mi'aasii si keessaa ol yaatu jiruu gaarii jechuun achi si fakkaatu namni biyyaa deemnaa waa haaraan fudhatu. Qalbiin saararraatee hoggayyuu rakkatu si jaallatti qaamaa fi qalbiin siif hin ta'u isii wal dhabuun yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya fi jaallatuun seera uumamaati. Namayyuu jaallataa biyyee biyya fiiti. Isii yoo taatellee boqottuu biyyaati. Ajaa'iban taatu jaallatuun isiiti. Bootaatti dabarsee ijoollummaa isaati. Nyaatee irraa dhugee gaggaarii isiiti. Si jaallatti qaamaa fi qalbiin yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii hoogise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni moggise akka falmannaani Oromoo kuttee gabrummaanii. Hayyoonni yoo ibsan maalummaa biyyaati. Biyya jechuun mukaa bareedduu mukaati. Mukni guddachuudhaaf biyyeedha filatti. Biyyeen inni fedhu tan wareegamaati. Bishaan inni dhugus ammas kan addaati. Hurkaa dhangala'uu dhiiga ilmaanisiiti. Akkasii lalistee bareeddee jiraatti. Jaanii dubbatan hayyoonni biyyaati. Meeqaa du'ee biyya jaalalaa hani maalummaansi. Isaaniif gallaahanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Keessa Oromiyaa tasiitu naddumaa jiraatonni taatii gara keessa deema mukaa citaanis hundumaan nyaatama namni keessa deemu yoom nyaata haajama xaaxee isaa fi hudhaa biiqqaalee diddiimaa kana bira kottuu kanachiis yaama bistii fi mujuloo qabeenya uumama gadarroo fi bururii shimbirqoliin adduma nyaatteetuma quuftaa gara keessa deema. Oromiyaa jechuun biyyarraa adduma hattaa nama dhiisii mukni si arjooma hattaa nama dhiisii gaarri si arjooma takka teetiin jirtu uumamaa hani si badhaase rabbi waa hundaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Oromiyaa tiyyaa bakka yoo si hawwanii kan si harka hundi hirriba dhabane maalayyaa lammiitee kasi dhandhamanii yaa biyya saawwanii yaa biyya aannanii yaa biyya laggeenii yaa biyya gaarranii si keessa guddannee deemaa fi dhadhaanii yaa biyya midhaanii yaa biyya bishaanii takka teetiin jirtu uumamaa hani si badhaase rabbi waa hundaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni moggise akka falmannaani Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni moggise akka falmannaani Oromoo kuttee gabrummaanii. Ja'eeti dubbataa warri deemanadha. Dhiiroo guyyaa tokko biyya toon hin gala. Gaaraa fi laggeenis keessa gara gaggala. Dhedheeraa mukkeenisiif gubbatti ilaala. Ija koon daawwadhaa bishaan dhangalaa. Hawwiin biyya kootii qalbii koona qala. Je'eeti dubbataa warri deemanadha. Takka teetiin jirtu uumamaa hani si badhaase. Rabbi waa hundaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Dhiiroo gaafni ni narkumee gaafamaa ta'u lagaraan misii guutee isaa dhangala'u waa beelaga guutee gubbaadhaan faca'u gannaalee fi hawaash isaa dhangala'u bishaan kaanni taa bishaan kaanni yaa'u ilmaan Oromiyaa hunda addaakii danda'u bishaan rabbiin tolchee ganda hunda kaa'u san keessa taphachaa ijoollummaan as ga'u mi'aan biyyee fi qalbii keessaa si mi'aawu nin dagadda jettuu dagachuun hin ta'u si jaallatti qalbiin uumamaa hani siif hin ta'u isiin wal dhabuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Qabeenyan hin qabaa waan rabbiin naaf kanna keessa re'eedhaa fi horii beeylada mana keessa narraa taate malee qabeenya bineensa an haaraan fudhadhu yogguun hin horsiisa. Ani niin horsiisaa kan nyaatu bineensa anee galaffaati mangarre keessa qaamni koo ufffatee as yaate lafeensa horii nan horsiisu kan biraa gabbisa rakkoon jajjabaattee kokkee nu qabnaa hani waliin baane gamaa gamanaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bineensi lammaffaa qalameef jaldeessa karaan abbaafatee ooyiruu tiyya keessa waan inaan hojjedhu urkaa koo turuursa sanyii isaa facaasee gee biqilasa hagaa isaa godheen qaabee guddisa yoggaanni bilchaatee harkaan firiisa jarri guyyaa tokkoon dhufee guuta keessa kaan harka guurratee kaan ciree balleessa yoon achiin ari'ee achiin guuta keessa na dararee gamaa gamanaa hani narra yaa'e. Oruutoo finnaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Finfinnee Finfinnee waa'een keena dhibee qalqiinsi dubbataa maqaa kee ol qabee yaa teessoo Afrikaa dubbiin keena dhibee Oromoo lammiin kee maaf qooda kee dhabee yoo biitti dorgomtuu modeela ol qabee konkolaataa bitee bakka dhaabu dhabee har'a kana oofaa kana firraa dhaabee. Akka kopheedhaatti jijjiirratuu qabee yookaan as dhaabbatuuf dhiyeeyte qabee mi'aasiif himuu waan garaa na gube keenya farda oofaa baala gaarii qabee meeqaatu rakkataa hisiisanuu dhabe maaltu nurraa qee maaltu jaraa roobee niin dubbaddaa dubbiin na dhibnaaniif irraa kaafna kaaniif falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni boqqise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni boqqise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Yaa Finfinneetti yaa dachii tooraaree hedduu sirraa horee sirraa harkateere. Kophee duwwaa dhufee si keessa tujjaaree hattaa nama dhiisii mukni qeen qabu koree yaa simattuu hundaa takka teetiin garree lammiin tee maalumaaf sirraa dhabeere gahee gahee kutte yeroon saanii abbaan biyya hirriibaa kanaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Dachii abbaa kootii magaalaa Finfinnee lammiin toosi keessaa maaf qoodan harkanne. Osoo akka dur taatee birraa si qotanne humnaan buqqaafamne dachee keessaamamne xiqqaanne salphanne barsaree hanqanne fooqii gubbaa galtii barsareen Finfinnee siree gubbaa galtii barsareen Finfinnee keeka nyaattee dhugdii barsareen Finfinnee nuti immoo salphanne sareellee hanqanne. Ooyiruu teenya bal'oo irraa buqqaafamne samii ol baana mootachii bakka dhabne gahee gahee kutte yeroon saanii abbaan biyya hirriibaa kanaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Keessummaan na dhuftee na goote keessummaa beenchii na kaayanii taphni fufama. Beenchii sanirraa keenya ni baafama yoon baafamee hafeeniidhaan hidhama ejjisaa qabamee dachiinsaa saamama. Fooqiilee deddeebtuu irratti ijaarama mooraaliin tuqamee namaa gadaanfama maqaa inni hin beekne itti moggaafama. Kondimneem riil isteet waan xiqqoo takkaatu irra facaafama. Jaallatu furatee jibbu dhiisee deema. Yoo dubbii goggodee uleen caafaqama takkaan hidhama yookaan ijjeefama. Waan nuti mudannee maal dhiisee maal hima wal gowwoomsuun hafee ammumaa hani wal beeke. Xiqqaa fi guddaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Wal gowwoomsuun hafee ammumaa hani wal beeke xiqqaa fi guddaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya ifii irratti namni kas qunnama xiqqaatee salphatee beekamumaan deema dachuma isaa irratti fooqiileen jaarama dheeratee dheeratee samii keessa deema. Osuma wallaaluun mormi jallifamaa meeqa addachiisaatti waardiyaa dhaabama. Isaan konkolaataan inni harreen deema biyyuma isaa irratti tuffatamaa deema isaan gowwaa se'an inni ilaalaa deema waan jarri hojjetu isaaf guyyaadhuma xaabiyaan zaalimaa if dagataa deema ammoo kan miidhamee bayyanataa deema. Guggubannee dubbiin nu dhibnaanii walitti dhufne cirree haadasaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya teenya kan seene vaayirasaa. Vaayirasni yoo seenes ni jira dawaansaa. Qeerroo teenyaa jiraanti vaayirasaa iskaan godhee qabee isaan dhabamsiisa. Yaa Oromoo yaamee wayiinsi ibsa. Vaayirasni yoo seenee siistama keessa. Yoo ati ol deemtee qabee si deebisa. Yoo ati gad deemtu labbaa si deemsisa. Ibsi jibbisiisee jiruu si addeessa. Wal gowwoomsuun hafee ammumaa hani wal beeke. Xiqqaa fi guddaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yoo nifati taatee mootummaaf hojjeta. Yoo mana ijaarrattee isaa fiddee ijaarta. Yoo meeshaa bitattee isaa fiddee bitta. Keenya qoxaariitu gubbaarra dhaabbata kan biraa dheereessee fooqiilee ijaarrata. Biyya tana jirraa wajjin carraaqqata. Nu hundi wal beeknaa waan turre akkaata. Fooqii isaanii ilaaluu mormi nu jallata. Jarri kun lamaanuu wajjumaan hojjeta. Keenya kiraa garaa miilaan lafa kaata. Maaltu jaraa gannee maaltu nu bonata. Maaltu jaraa roobee maaltu nu kaata. Guggubannee dubbii nu dibnaa hani walit dhufne. Cirree haada isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii momokiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii momokiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Nurraa fuudhan qulfii osoo nu hin beeknu nuun oofan makiinaa shifeera isaan beeknu. Eessarraa nuun deeman eessatti akka deemnu. Wanni takka hin jiru wanni nuti beeknu biyya teenya gaarii nu akkan jaallannu nu taasisan jarri akka irraa baqannu hin baqannu ga'ee baqachuun ganaa ga'ee nu sossobachuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Mee waa'ee keenyaa maal hime maalli isaa hantuunni alaa dhufee kan manaa gabbaasa. Sabni koo duraanuu keessummaa guddisa sodaatti fakkaatee keessummaan tabaasa abbuma biyyattii biyyarraa buqqaasa gama kaaniin fidee ollaasaatti kaasa warra wajjin nyaatee wajjin dhugu keessa walitti laatumsee ibidda qabsiisa ifii nagaan taa'uuf nu fichisiisa nutu abbaa kaa rabbiin numaaf tumsa hojii bara meeqaa jalaa bittinneessa. Tangaaraan fuudhatti tan bobaa balleessa. Bahaa fi dhiharraa saba koo tokkoomsa. Warra duraan rafee hirriibaa fikkaasa. Eega lafaa kee leencii masaasa. Sagalee ol qabee bakkayyuu bookkisa. Eessa seenta laata yaa gantuu basaasa. Dadammaqee leenci bookkisnaanii garaa yaase. Irra hedduu isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Kaambiin baqattoota biyya keessa tuulaa san keessa taniin dhaqee ture laala. Kaambii dirree dawaa bakka horii qala uummanni keenya achi dhagaa gubbaa gala. Waan uffatu hin qabu qaamni isaa qulla waan afatu hin qabu lafti isaa qulla qabbantitti buutii qaamni isaa qulla nyaatee garaan qabu garaan isaa qulla. Dubartoonni dahan achi keessa tuula. Dubartoonni dahan dhagaa gubbaa gala isaan haa galanii daa'imaaf maal mala akkaan godhu dhabee garaan koo na qala yoggaan dhaqee ilaalu yoo mijjis ilaala waanumaan qaburraan bibbitee ansoola ansoolaan bibbitee diidamitti oola. Isaan waliin ga'uu maaltu na mala obse obse obsa fixannaanii lafaa kee sabni koo bal'aanii kokkee qabe hunda diina isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Mee haasiif himuu ajaa'iba jiru dhaabonni gargaarsaa biyya teenya jiru. Kumaan lakkaawamaa inni ji'oon jiru kan ijoollee gargaaru kan dubartiif jiru kan qoricha raabsu kan qamadiiru hunda maqaan beeknaa waan hojjechaa jiru baqattoota keenya maaliif hin gargaaru jarri nama dhiisii bineensa gargaaru. Bineensa hanqannee moomaa rakkoon jiru nama dhiba dubbiin nurra deemaa jiru. Namni silaa nama waa walirra hin jiru. Namni tuffatamu waanuma jiru. Ilaa haddii kanaa taarikarra hin jiru. Obse obse obsa fixannaanii lafa ka'e sabni koo bal'aanii kokkee qabe hunda diina isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Imaltuu jalqabee deemsa kootti fufaa keessa qaxxaamuree Arsii biyya quufaa Rabbii wal qixxeessee dachii Rabbii cufaa garbuuf qamadiin si'asiif achi kufaa midhaan sun wal gayaa biyya Afrikaa cufaa osoo Arsii qabnu beela himachuun fafa. Osoo Baalee qabnu beela himachuun fafa gara Baaleen deemaa deemsa kootti fufa lammii koo laaluudhaaf kan daangaa tarafa halkan guyyaa deemee wal faanatti fufa Rabbiin nu badhaasee lafa akkasii cufa keessa deemee laalee bareedina lafaa. Bineensa gaaraatii fi gosa mukaa cufa yoo daawwachaa ooltees yoo mijjisi quufa. Biyya safuu qabdu yoon bareedina qofa namni Baale dhaqee deemaa fi foon quufa. Har'a isaan sanii beelee nuufafa. Nu badhaasee Rabbiin uumamaanii nu boonsifti. Biyyattoota fuunee yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii moggise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammarge qeerroowwanii moggise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Deemee dhaqee laalee waan jarri mudatee manguddoo fi hawwanii daa'imman dhalate manaan ala ta'ee dirreerra qubate yoggaan dhaqee laaluu garaan na gubatee yaa daa'imman keenya waan isii mudate tanaa sani jee himuun na jabaate waan xilaanni keenya nurratti hojjete tanaa sani jee lakkaa'uun jabaate. Yaa lammii toosa yoom akkas taate ijji mimmooyte garaan koo nanaate roobaa fi aduudhaan waadamee ciccite meeqa abbooyee qubee qabu hanqate. Foontu foonii rifata lakkaanii oli boo'e xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Hawaasa Oromoo yaa lammii olaanaa kottaamee wal dhageenyee wal jala yaana rakkataa keenyallee ifiif gargaarfannaa ifiif dandeenye namarraa duroomna kottaa wal gargaarraa nuti wal yaana yoo nuti wal taane kabajaan jiraanna balaan feete dhuftu irraa dandamanna beekii yaa lammii bar tokkummaan humna. Dadammaqee leenci bokkisnaanii garaa yaase irra hedduu isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Dabartee yeroonsaa nu gabroonfachuu ba'aa nurra kaayee namni nu fe'achuu. Tiruu fi nyaatanii sombaan nu sobachuu ifii dhangaa nyaatee bocolaan nu sobachuu addaan nu qoqqoodee hiree bal'ifachuu amantii fi kutaan addaan cicciratu jidduu kana teessee haala mijjeeffachuu tuubbootti kaayanii miskiina cuunfachuu maagada biyyatti ifitti deeffachuu. Ooyiruun isaanii gannitee teenyammoo bonachuu haqni awwaalamee cubbuun bakka harkachuu siistamni sun hojjechuu dinnaanii ni dhaabbate yeroon isaa kunnaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Niyyuu sajaa waraabeeyse duriiyyuu suubaree hin hubanne inni hurree isan mare eega yeroon kuttee sa'aan isa taree yuusuun eessa jiraa qeeroo sitti mare hanna baree dooluun sossoonaanii ni muramti guutuun harka isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Qabsoo waan sii gootee laalii yaa gabaree meeqaattaa hojii sangaa kee gurgure kan bitachuu didees qabalee gurgure xaa'oon bitamallee. Yeroon isaa tare midhaan aduun fixxee waan qabu kassare meeqaa dhangalee mimmaan gabaree gariin ifuu jibbee biyya dhiisee tare osoo inni kabalin xaa'oo bara taree wal gowwoomsuun haftee ammumaanii wal beeke xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waa laaftutti hin dhufne duraanis ni beeyna goota meeqa fitan taasisan dukkana walitti duulchisan kan gamanaa gama beekan kaanni dhume kan biyyaa baqannaan hidhaa Oromoodhaaf mana isaanii godhan zulmiin jajjabaattee guyya guyyaan cimnaan ukkaamsaan jabaattee dangaa tarkaanfannaan dadammaqee leenci bokkisnaanii gara yaase irree hedduu isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa Rabbii guddaa amrii gara gaggalchuu dadhabne ni gartaa waan hin taane baachuu osoo callaa qabnu girdii funaannachuu dhadhaarraa saamamnee baaduu cucuunfachuu wal gowwoomsuun hafee ammumaanii wal beeke xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqqise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqqise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya fi jaallattuun gaafni dhugaa taatu hooggansi gaggaarii yoo biyya jiraatu biyyi haqaan galtee yoo haqaan bobbaatu mirgi lammii hundaa gaafa wal qixxaatu hoogganaan lammii fi lubbuu irraa jaallatu kaniif dura dursee hiree isaanii laatu kan lubbuu fi kanneen hawaasaaf jiraatu kan dhimmi hawaasaa kan isaa dura aantu wal gowwoomsuun hafee ammumaanii wal beeke xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Hoogganoonni garii kan akka lukkuuti lukkuu yoo harkattee gara fiitti haati. Kan if malee hin beeyne rakkoo hawaasaati lukkuu yoo haatuun duuqiyya jetti garuu hunda nyaatuun isii jajjabaatti. Dadammaqee leenci bokkisnaanii gara yaase irree hedduu isaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Yaa lukkuu aduun kee maal bu'aan siif qabu jennaan jette lukkuu waa deebisaan dhabu. Nyaadhee fituu baadhus facaasuun dadhabu hooggana akka lukkuun irraachaa qabu kan ummataaf yaadu nutti hasaa qabu. Wal gowwoomsuun hafee ammumaanii wal beeke xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Oromiyaa tiyyaa biyyee biyya gootaa anuu ilma keetii maaliif na dagatta? Kan biraa maxxanfattee maana fageessita? Kan biraa gabbiftee maaliif na uqqifta? Badiin tun ta'eeti moo badii tiyya laata? Nin fudhadhaa badii tootana hani kunoo ka'e baddaa fi lagaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Baay'atee baay'atee kuduraa fi muduraan kee dachii rabbii guutee deemaa fi dhadhaan kee lalisee lalisee garbuuf qamadiin kee diriirtuu mijoojtuu teessumti lafa kee bishaan dhangalaasaa masnoodha lafti kee namayyuuf mijaawaa qilleensi lafa kee niin fudhadhaa batiin tootaanaanii kunoo kee baddaa fi lagaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Niin fudhadhaa badiin tootaanaanii kunoo kee baddaa fi lagaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqqise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqqise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqqise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqqise haqa falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya bahuuf jecha yoggaa manaa baatu biyya feerraa bahuun bakkaan ulfaatu osoo garaan diduu miilli biraa kaatu yoggaa biraa deemee isiirraa fagaatu yoggaa 100 meeqaa duuba millatu meeqa ijji isaanii mimmaayyaatu boo'eef kukkutee ijji isaa waa taatu rarakkatan biyya jaalalaa hani dhangalaasan imimmaan isaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Ifi dammayxee wal dammaysinaa fi kaate walis kakaafnaanii jabante waan deemu lallaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya fi jaallatuun seera uumamaa biyyatti guddatee isiirraa soorama bobbaheerra galee isiidharra deema. Biyyeedhaan taphatee irra dardarooma waanuma jabaateef namni biyyaa deema yoggaa biyyaa deemu irra hedduun nama rooba himimmaanii isaan irraa deema qaamaan fagaatullee qalbiinsaa asuma halkan yoggaa rafuu biyya fi manaama abjuun isaa hundi biyyatti abjooma osoo isii yaaduu dardaree dullooma rarakkatan biyya jaalalaa dhangalaasan imimmaan isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Kana kunoo biyya jaallachuuniif godhuumi kuni uumamaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Hawaasni biyyattii biyya fi jaallata keenya immoo rakkatee isiirraa baqata kaanni ajjeefamaa kaanidhaan gubata. Baqataan namaalleen kabajaa harkata addunyaa yaadatee isaanit dirmata. Keenya yoo baqatees beelumaan dhumata yoo bahar gasseenees qurxummiitu nyaata yoo Yaman dhaqellee Abdul Qawwii fixa Khaalib yaada kee waan ta'u ni garta lakkaalmi namaa akkas garaa jabaata ibiddaan shidamee meeqaatu gubata ijaan laallee garraa waan isaa mudata takkaa yaadeen beekuu namni kasammaata rakkoorraa baqannaa rakkoon nu simata. Danqaramtee tanteenya dhagaanii roorroon cimte keessaa fi alaanii goda gahe dheefni hammaannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waan keessa dabaree sabni Oromoon kallattiin miidhamne al kallattiin biyya ifee irratti akkan taane taanaani wanni nurra deemu humnaa ol taanaani biyya baqatanii dhiisan biyya isaanii lubbuu fi baafachuuf jiraatuuf jaanii kallattii afranii cabsanii yaanii. Taanii duurra deemuu filatanii osoo dhangala'uu imimmaan isaanii haadhaa fi abbaa maatii isaanii dirratti dhiisanii dirqama taanaanii waan ta'an dhabanii roorroon jabaannaanii muddiin isaanii citti gabrummaanii ni deeysanii fala barbaannaanii dheefni ga'e goda isaa geenyaanii walii iyye keessaa fi alaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Meeqaan manaa ba'ee achumaan hafee meeqaa osoo deemuu karaa irratti hafee haati immoo ni eeyidii ijjisii ol hafee ilmoo koo maal ta'ee oduun isaa hafee yoomiin gammada laata ilmoon koo naa dhufee halkan isa yaaddii yoggaa namni rafee dhiiroo yoomiin rafaa ija kan koo cufee osoo isiin teessuu bariin itti dhufee haati qeerroo imimmaan buufnaanii ol kaanii qeerroo qeerransaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa karaa bosoosoo maaliif hin dubbattu? Yaa karaa Jabuutii maaliif hin dubbattu? Waan dhiigni Oromoo si keessatti taatu. Dubartii Oromoo sirra gudeedamtu. Lubbuun nama meeqaa si keessatti baatu. Meeqa kan allaattiin foon isaanii nyaattu. Osoo du'aa nyaattu jiraa daddabartu. Tan kuttellee seenaan kuttuuni geedheessuun ifirraa loluuni yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waan baar keessatti sabni keenya taate yaa bahar Jabuutii way silaa dubbatte yaa bahar bosoosoo silaa dubbatte. Waan lammiin Oromoo si keessatti taate hiraata qurxummiilaa kana si taate silaa namaa nyaataa isiitu nu nyaate. Sabni koo faca'ee dachii rabbii guute sabni koo faca'ee baar keessa guute hattaa qurxummiileen afaan keenya barte biyya teenyatti illee bineensi nu nyaate. Karaa yoggaa deemnus bineensi nu nyaate bahar yoggaa seennus bineensi nu nyaate biyya dheessuun furmaata damnaanii qabsaa'uudha. Kaanee tokkummaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqokiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqokiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waan baar keessatti lammiin teenya taatu ilmaan kakkajalee fuulli isii jiitu ilmaan laalteen quufinaatii isaaniitu baharin naqamtee lubbuun isaanii baatu osoo if dhaga'u kan qurxummiin nyaatu wayyaa lubbuu tana way waan isiin taatu lubbuu lammii teenyaa meeqa yoo dabartu akka qushaashaatti baharin naqamtu waan karaa Liibiyaatti lammiin teenya taatu takkaa ilmoon namaa akkas taateen beektu ni dhumanii hundinuu jimlaanii baar nyaate irra hedduu isaanii roorroon cimte daangaa dabarraanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Warri lubbuun baatee geeyyamanii himoonni ulfaataa waan qunnamanii Abdulqawwii taasimannaan isaanii himoonni ulfaataa waan isaan taane laastikaan shidanii nama rabbaysanii amanuun daddabee namni naaf himnaanii waa namatti hin tolu waa hunda himuuni meeqaatu dhabamee godaane lubbuuni meeqaatu caccabee darbame jiruuni namni rabbiin buusee harka jarasanii waa isatti naftuu namummaa fayaanii yookaan qaamaan irruu yookaan sammuudhaanii biyya teenyaa nutti jallannaanii nu jallatte addunyaan guutuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Sa'a abbaan darbate diqeeni ni darbatti hambimmoo dhagaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Boofni abbaaniif mara jennaanii yaa lammiitoo kaa'ame hundaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Maal jee maalli isaa rakkoo isaanii hidhaa fi dararaatan biyya Yamanii yoo qayra kan dabran kaanitti dhufanii Yaman bira kunnaan Sucuudii seenanii askara wajjin amma qabsoon isaanii miilaan qaxxaamuran gara kaanii lafti isaa cirrachaa aduun isaa gubbaanii hedduun namaa dhumee beelaa fi reebuuni lafeen nama keenyaa guute dachii isaanii asiif achi guutee reebke kaanii irra hedduun dhumee dheebuu fi beelaanii bakka iyyattuu rakkoon baay'anaanii nu marsiite gamaa gamanaanii jalaa dheeyse bahuu dadhabnaanii lafaa kaate qeeroon tokkummaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya teenya irrattuu kabajaa mulqabne irratti sarbamne irraa godaanfamne maalirraa qomannaa biyya namaa dhayne wanni nu baasu yoo teenyee falmanne abbaa biyyummaadhaa yoo mirkaneeffanne biyya namaatittis gaafas kabajamne. Totokkomne gamtooma kanaanii mirga'iifi abbaan falmannaanii eenyummaafi kabachiifannaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroo.